Tafsiira Suuratul Furqaan keessa jirraa. أخيرا ونرى دبن ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Guyyaa gartee kaafirri sheenaarraa quba if ciniinu ka gartee way silaan karaa rasuulaa qabadhee jau abaluu na jallisee, isaan na taphatee, isaa kana na godhe, isaa jiruu tiyyata duniyaa balleeyse, isaa tukkaan gartee ibidda kana seenu na godhe, isaa sababaa natte jau irraa dubbannee. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ويت رسولي صلوات ربي السلام عليه ربي ساتي متو يا ربي أمني خيكون قرآن خنا قوت مدسني shaanta qollofanii jechuu dantaa irraan qaban, quraana kanarraa dantaan qaban, hin qara'an, ittiin dalagan. Tafsiiran baratan, isaan murtiin godhan, dila kanatti dhiisanii gartee kunoo ta'an. Quraana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin shifaa jeen, dawa jeen dhiise namni jechu. Duba waan jawaayeta gartee 31: wakadhalika jacalnaa likulli nabiyyin caduwwan min almujrimiin. Waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wakadhalika, ajaa'iba, fakkaatuma gartee ambiyaan si duraa qunnamte yaa ergamaa kiyya, fakkaatuma ambiyaan si duraa qunnamte, ummanni isaanii cinqii kaayanii, ummanni isaanii rakkanii, akkasumatti ummanni keetillee si rakku jira. Akkuma gartee ambiyaa si duraatiif mata matatti adawwii gooneefit siifillee goone. Wakadhalika, akkasumatti, jacalnaa goone, likulli nabiyyin, nabiyyii cufaaf, caduwwan, diina, min almujrimiina ee min alkaafiriina, kaafira irraa goone, ka qub tokkotti isaan dhaabee isaan rakkisu, garee haqaa, garee baaxil, akkasi goone. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitna atasbiruun. Kana jaami Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: waja'alnaa ba'dakum liba'din fitna atasbiruun. Obsaa jechuudha gabaabdutti. Idan wakadhalika jacalnaa likulli nabiyyin, wakadhalika, akkasumatti yaa ergamaa kiyya, misla ma laqiita yaa rasuula Allah min qawmika, wauma ati gartee ummata keetirraa akkana qunnamte, min al-iidaa'i, rakkoo isaan si kaayan, cinqii isaan si kaayan kana, ja'alnaa likulli nabiyyin, ambiyaa cufa akkasumatti ummanni isaa rakke. Si qofa akkanan rakkisan hin seyin. Akkuma ummanni kee kun qub tokko si dhaabee nabiyyii maraataa, shaa'iree, kijibaa maal jaanii kanatti gartee si cinqii si kaayan, akkana si rakkisan, ambiyaa si duraallee akkana rakkisan, ambiyaa si duraallee akkanatti rakkisan, si qofan seyin. وكذلك جعلنا، كسمت قون، لكل نبي، نبي شوفه، عدوا من المجرمين، دين قون، عدوي بدا، من المجرمين، من الكافرين، كافر الرا. عجائب، ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء، وان فدو دلق، akka fedhu dalaga. Duuba ummanni kaafiraa kun akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee: wakadhalika ja'alnaa likulli nabiyyin aduwwa shayaaxiina al-insi wal jinni. Suuratul An'aam irratti waan jee: wakadhalika ja'alnaa likulli nabiyyin, wakadhalika, akkasumatti, ja'alnaa goone, likulli nabiyyin, nabiyyi cufaaf, aduwwan, adawwii. Shayaaxiina al-insii, adawwii gartee sheyxaana ilma namaarraa, wal jinni, jinniirraa. Yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufa alqawli ghuruura. Waahii wali godhan, sheyxaana insii, sheyxaana jinniidha goonee jira. Ajaa'ibaami, ajaa'iba dalagaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Yaf'alu maa yashaa. Mee baradhu, kanarraa baradhu. Adan abadan gartee namni adawwiin dhabu, akka namni kun adawwiin dhabne kasi beek. Duniyaa tanarratti adawwiin dhabdu, tujjaara taate, qabaata maal taate, miskiina taate, aangoo qabaatte, maal qabaatte, nabiyyii taate, abbaa feetete, waan feetete, adawwiin dhabdu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala anbiyaa isaatiif وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Shayxaana gartee ilma namaatii fi jinnii yuuxii gartee waa'ee wali godhan, walitti hasaasan. بعضهم إلى بعض زخرف القول, jecha babbareedaa gartee walii faffaayan. غرورا, kana dagu jechuu. ولو شاء ربك، ولو شاء ربك, rabbiin kee osoo fedhe ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Rabbiin fedhe, silaa Rabbiin hin feene hin dalagan. Akkana isaaf fedhe. Adawwii gartee jinniitii fi ilma namaarraayis. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون, akka gartee itichi meeyxee gartee onnee isaanii dhaggeeffattu, qalbii isaanii. وليرضوه jechu, akka gartee jaalatan. Idan adawwii gartee godhee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala anbiyaa isaatiif. Fatana tun cufti jechu. وكفى بربك. وكذلك جعلنا لكل نبي, akkasumatti goonee jirra nabiyyii cufaaf, من المجر عدوا, adawwii gartee من المجرمين, mujrima gartee kaafirarraa. وكفى, ni بربك هاديا ونصيرا. وكفى بربك، وكفى بربك هاديا، يهدي إلى الحق. Geha Rabbiin kee haqatti nama qajeelchutti. وكفى أيضا به نصيرا، ينصر على عدوك. Sii tumsuu irratti illee Rabbiin kee geha. Yaa ergamaa kiyya, adawwii teetirra sii tumsuu irratti illee Rabbiin geha. وكفى, ni geha, بربك, Rabbiin kee, هاديا إلى الحق, haqatti si qajeelchutti Rabbiin geha. أيضا وكفى بربك، وكفى به نصيرا، ينصرك على عدوك. Sii tumsut, adawwii teetirratti sii tumsut Rabbiin geha. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. وقال الذين كفروا, Rabbi kafre waan jaan: لولا نزل، هلا نزل, samaan buufamne, عليه, على محمد, رسول الرد صلوات ربي وسلامه عليه، القرآن, قرآن خن، جملة واحدة، دفعة واحدة, bikkuma takkatti maa rasuula irratti hin buufne quraana? Maali waa buusuun tun ama 23? Akka Tawraatii fi Injiilii fi Zabuuritti bikka takka maan buune quraanni kun? Lala yaa ikhwaani, Rabbiin immoo waan suuta suuta buuseef hikmaa keessa jira. وكذلك, akkasitti, لنثبت به فؤادك, qalbii tee jabeessuuf wanni akkasii waa xiqqoo buufneef. Wani garii waan jaan rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi لا يقرأ ولا يكتب, waa xiqqoon akka haffazee hikmaa hedduu keessa jira, waa xiqqoon gartee irra buusuusan ta Rabbiin beeku. وقال الذين كفروا، warri Rabbi kafre waan jedhan: لولا نزل عليه. Tara takka Quraana arrabsanii, tara takka Rabbiin arrabsanii, tara takka achi qabanii, Quraanni kun maa bikka takkaatti bu'a, maaliif akkana ta'a, waan hin dubbanne hin qaban. Ilma namaa kana yalaan baatu. وقال الذين كفروا، warri Rabbi kafre waan jedhan: لولا نزل عليه، أي هلا نزل عليه، maa isarratti hin buune، القرآن، Quraanni kun، جملة واحدة، bikka takkatti maa isarratti hin buune. Yaa ergamaa kiyya, wani nuti akkas gooneef، وقال الذين كفروا بالله لولا أنزل، هلا أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا القرآن، قرآن kun جملة واحدة، أي دفعة واحدة، bikkuma takka maaratti hin buune. Akka Tawraat Muusaa irratti bikka takka buusan, Injiil Nabiyullaa Iisaa irratti bikka takka buusan, Zabuur gartee Nabiyullaa Daawud irratti bikka takka buusan. Walima maaliif ينزل، maaliif buusa، عليه مفرقا، qoba qobatti, waa xiqqoo waa xiqqootti maaliif irra buusa? Maaliif waa xiqqoo waa xiqqootti irra buusa akkasitti? Yaa ergamaa kiyya, كذلك، akkasitti, akkana waa xiqqoo buufneeti. Wanni kana buufneef لنثبت، gad sabachiisuuf, gajjabeessuuf، به، Quraana kanaan، فؤادك، qalbii ta'e. Qalbii, Quraanni qalbii namaa ni jabeessa. Maal irratti? Haqa irratti jabeessa. Haqa irratti gartee kaati gad jabaattu si godha malee qalbii jabeessaa miti. Qalbii ni laaffisa, qalbii ni tolcha. Bikkiinni irratti bu'u qalbii irra bu'a, qalbii tani tolcha, haqa irratti gartee isa jabeessa. Qara'i yeroo hedduu Quraana kanaa jechuudha. Onneef isaa dawaa. Bikki shirritti xaxamu, bikki yaanni gartee bikkayyuu gartee irraa kannamu, ajajni irraa kannamu onnee tana. القلوب، qalbii tana jechuudha. وكذلك لنثبت به فؤادك jeen، أي قلبك، qalbii tee gartee gassabachiisuuf, gajjabeessuuf. لنقوي jedhanii warri gariin, jabeessuuf, haqa irratti isii jabeessuuf. ورتلناه ترتيلا. ورتلناه ترتيلا jechuun وبيناه تبيينا، ifa baafne, ifa baasu. Qataadaan akkas jeen. Zayd ibnu Aslam waan jee: وفسرناه تفسيرا، ni hiikne, hiikuu hiikne, gartee tafsiira sii goone, qacollo takka takkatti adda baafne jechuudha. إذن لنثبت به فؤادك، akkuma Rabbi سبحانه وتعالى jee: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس. وقرآنا، قرآن، سورة الإسراء irratti maal jee؟ وقرآنا، قرآن، فرقناه، adda babaafne, suuta suuta asirra buufne. Maaliif? لتقرأه، akka qaraatuuf، على الناس، ilma namaa irratti، على مكث. ونزلناه تنزيلا. ونزلناه تنزيلا. إذن Quraana gartee Rabbi سبحانه وتعالى suuta suuta buusuun, waa xiqqoo waa xiqqoon buusuun, hikmaa hedduu keeysa jira jechuudha. Tanaaf Quraanni bikka takkatti hin bu'u, waa xiqqoo waa xiqqootti irra buufna. ورتلناه ترتيلا وبيناه تبيينا، adda baafne, adda baasuu akka ajaa'ibaatti. Quraanni kun waan inni addan baasin hin qabu. Waan inni addan baasin hin qabu. Takka takka waan jiruu namaa, waan ilmi namaa, waan ilma namaa barbaachisu takka takkatti adda baasee jira. Quraanni jechuun. Maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Mee ayata kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى: ولا يأتونك بمثل. Bimaa yaltamisuuna jechuudha. Waan jedhu Rabbiin walaa ya'tuunaka bimathalin ay bihujjatin wa shubaatin. Hujjaa gartee ragaadhaaf waan takkaan sitti hin dhufan. Ammaa shubhaa waan si wal fakkaatuun sitti hin dhufan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ay bihujjatin wa shubahatin, hujjaa ragaadha jaanii wayiin sitti hin dhufan. Ammaa waan gartee si wal fakkeeysaniin sitti hin dhufan, si wal fakkaatun shubhaa. Yoo ka dhufan taate oo illaa jiinaaka bilhaqqi, illaa jiinaaka bilhaqqi, illaa jiinaaka ayna illaa nazala Jibriilu min Allaahi bijawaabiha, deebisaa Jibriil sirra buusu malee hin taane. Wayas'aluunaka ani ruuh, ruuhi irraa si gaafatan. Qul ruuhu min amri rabbi jiin. Ruuhi irraa si gaafatan. Ruuhin tun eessa jirti? Ruuhin tun maali? Maali ruuhin? Oo, ruuhin amri rabbiiti jiin. Takka takka waan isaan shubahaata irraa gaafatan, waan isaan hujjaa daliila jaanii fidan si galee ta isaan gide gidee gartee Rabbiin eega lafeen tun daaraa taatee kaasaa jaanii lafee hoggoyduu fidan. Ee, ni jiraachisa jiin. Rabbii duraan gartee lafee tana tolchee, foon itti godhee, gartee sii kana bareechee si uumee, gartee isaas si kaasuu ta'a jii deebisiif. Ee na'am. Latuba'asunna, kaafamuuf teessan. Yuhiiha. Amma lafee tana jiraachisa. Ee, ni jiraachisa jiin. Laaladhu, walaa yaatuunaka bimathalin ay bihujjatin, hujjaa jaanii, raga jaanii waan isaan sittiin dhufan, wa shubhatin, shubhaa gartee waan si wal fakkaatuun sitti dhufan. Cal jee daqiiqa meeqa gartee use ka gartee gurbaa gartee ulamaa'ii Yahudaa dhufee gaafatee, waa sadii si gaafadha, wayta yawma yubaddalu ardu ghayra al-ardi, samii fi dachii wayta Rabbiin jijjiiru, Rabbiin ni jijjiiramti jeemi. Ee, Tawraatittis akkasi jira. Wayta Rabbiin samii fi dachii gartee maru, samii wayta maru, dachii wayta maru, wayta dachii maru ummanni eessa dhaabbataa jeen tabe. Takka gaafii duraa, wayta Rabbiin dachii maru ummanni eessa dhaabbata? Lammaffaa, nyaanni warra jannataa dura gizee ol seenan maali? Sadaffaa, ilmoon akkamii abbaa fakkaatti, akkamii adaadaa, akkamii adeera, akkamii eessuma fakkaatti, akkamii haadha fakkaatti, fira gara haadhaa akkamii fakkaatti, fira gara abbaa akkamii fakkaatti? Waan sadeen kana himi jeen. Waan maa wayta Rabbiin subhaana wa ta'ala dachii maru ummanni alaa jisri jahannam, dildila jahannam gubbaarra dhadhaabbatan. Dilli namaa dildila jahannam jechuu laala dhoti, ulfina isaa, jabeenya isaa sigalee. Alaa jisri jahannam, jisr, jisriin dildila laaladhu. Dildila makkana gartee bishaan keessa karaa tolchuu eegalanii, teknooloojii laaladhu, waa hedduu baratanii bishaan gubbatti dildila tolchanii, bahara gubbatti, jahannam gubbatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala jalli ibiddaa gubbaan gartee maal, gubbaan dildila abbaa akkamitti sibiila gartee ibiddi sibiila nyaatu yoo jette, sigalee dildila amma gartee Chaayinaa fi maalii fi warri kun gartee bahara gubbatti tolchan kana, Turkifaan tolchan, bishaan gartee sibiila kan akka malee hin godhu. Akkamitti gartee maalii eessa gadhaaban, eessa gadhaaban? Jalaa gadi ilaa gaditti bishaani achi gubbaa dhadhaabbatanii jeen. Sadaqta jeen, dhuga dubbatte. Nyaanni isaan dura nyaatan maali? Tiruu. Ilmoon akkamii abbaa fakkaatti, akkamii haadha fakkaatti? Bishaan gartee gizee gartee haadhaa dura bahee ka abbaa guddate, dubartii taateeti abbaa fakkaatti. Ka abbaa dura bahee irra guddaa yoo bishaan guddaa ta'e dhiiratee abbaa fakkaata. Ka abbaa dura bahee ka haadhaa bishaan guddaa yoo ta'e dhiiratee haadha fakkaata. Waha akkada akkasitti gartee sadaqta jeen. Idan walaa yaatuun akkasittiin hin dhufan. Bimathalin ay bihujjatin wa shubha, hujja raga jaanii waan isaan si fidan shubhaa gartee sigalee amma gartee Jibriil himee dhaba sigalee duraan hin beeku, amma Jibriil naa hime. Zaaka aduwwul yahuud jeen, aboo sana dawwii yahudaati bar, yahudaa lafarraa fixe Jibriili sigalee hypersonic gartee yahudaa lafarraa fixe. Qul man kaana aduwwan li Jibriila sigalee namni gartee adawwii Jibriil gartee ta'e cufti adawwii Rabbiiti. Idan duuba gartee walaa yaatuunaka bimathalin ay bihujjatin, ragaan sitti hin dhufan, raga jaanii amma shubaa waan si wal fakkaatu sitti hin dhufan, illaa jiinaaka bilhaqqi, illaa nazala Jibriilu min Allaahi bijawaabiha. Jibriil ogguma san sirra buusa deebisaa isaanii ta ajaa'ibaa ta gartee sirri gad fudhatanii gartee fudhatan jechuudha. Wallaahi ajaa'iba ayanni tun. Ayanni tun ajaa'iba. Illaa jiinaaka bilhaqqi jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waytuma san gartee Jibriil dhab godhee sirra buusaa dhukkee irraa kaafta. Wa ahsana tafsiiran, irra gaarii gartee jawaabaa jechuudha. Irra gaarii gartee jawaabaa isaanii deebisan. Illaa jiinaaka bimaa huwa ahsanu bayaanan wa ahsanu tafsiiran. Ahsanu bayaan jechuudha. Irra gaarii ifa baafnee gartee takka takkatti isaanii adda baafna. Wa ahsana tafsiiran jechuun wa ahsana irra gaarii bayaanan tasaanii daran ifa goonee adda baafnaaf. Akkasi. Tasaanii daran ifa goonee gartee adda baafnaaf. Sadaqta jee gartee dhuga dubbatte hanga ja'uun takkatte jechuudha. Dhugaan nabiyyi ati. Ati dhugaan nabiyyi yoo kana beeyte dhugaan nabiyyi jeen beekee kalaas nabiyyi dhugaati ati. وهكذا أكس ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا، وأحسن إرغاري تفسيرا أي بيانا جتشو daran tasaanii adda babaafne facaasee Jibriil takka takka sitti himaa, atilleen akka Jibriil sitti himetti takka takka facaafteetti himta. Amma sii galee? Wahaakadaa jechuudha. Kanaafuu kaafirri shubahaa takkaan hin dhufu, takka takka quraanni irraa dubbatee quba qabaadhu, waan duniyaa tanarraa takka tadhiise hin qabu. Walaa dimokiraasii, walaa maalii, walaa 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 warra quraana malee gartee waan biraa jala fiigu, warra duniyaan macheessite, warra gartee maalii, warra gartee cuufaa tarraan dubbatiin hin qabu. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Quraana kana jechuudha. Sumaatu gartee gad xinxiluu dadhabe. Sumaa irra hubachuu dadhabe malee quraanni kun waan cufarraa dubbate akkasi beeka. Ilal aan ammallee ilaa qiyaami isaatti deebisaa ilma namaa cufa deebisee jira quraanni kun. Takka takkatti deebisaa quubsaa kannee jira. Quraanni jechuudha. Akkasi beeki. Atummaan hubadhu qacoollotti gad xinxili gizee qaraati cufa gad xinxili qarai. Afalaa yatadabbaruuna alquraana. Tadabburu alquraan. Quraana gad lallaalii qarai. Wallahi quraana gizee gad lallaaltee qaraatee waan ajaa'ibaa keessaa agarta. Haya eegasi waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: alladhiina yuhsharuuna calaa wujuuhim ilaa jahannama ulaa'ika sharru makaana wa adallu sabiila. Laal waan jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala: alladhiina yuhsharuuna, warri kaafamu, alaa wujuuhim, fuulaan kaafaman. Hay, namni miilaan deema, fuulaan deemaa kaafaman. Ajaa'iba! Saabaan hay, akkami dubbiin tun? Alladhiina yuhsharuuna, warri kaafamu, alaa wujuuhim, fuula isaaniitiin, ilaa jahannama, gara jahannam fuulaan deeman, ulaa'ika, warri kun, sharrun, irra hamaa, makaanan, bootatti, wa adallu sabiilan, irra jallataa, wa ab'adu xariiqan anil haqqi jechuun. Wa adallu sabiilan jechuun wa ab'adu, irra fagoo, irra fagaataa gartee, xariiqan, karatti, anil haqqi, haqarraa warra gartee fagaate, warra haqarraa fagaate. Duuba gaa dubbiin tun sahaabaa gaafi, yaa Rasuulallah, namni kamitti gartee fuulaan deema? Sigalee akkamumatti yaa'oo namni fuulaan deema. Yaa Rabbi, namni miilaan deemuu beekan, miilaan akkasitti gartee boonaa deemuu beekan. Keefa namni kami fuulaan deema? Billaa aleeka, miilli ol garagalee fuulaan deemuu. Sigalee fuulaan deemuu ni gartaami. Miila ol garagalchee fuulaan oofamoo? Akkami fuulaan deemaa? Fatasawwar, billaa aleeka. Laala. Maal jaaniin duuba garti? Anna rajulan qaala, waan jee: "Yaa Rasuulallah, kayfa yahshuru alkaafira?" Kaafira akkamitti? Alaa wujuuhin, fuula isaaniiti. Yawma alqiyaamati, gaafa qiyaamaa kaafira akkami fuulaan oofa jeen.